Isanu chale mami, isanu chale mami, isanu chale mami, isanu chale, enum nana chale mo, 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 enum nana chale mo. And no matter time morning, and no matter time morning. Hey mama, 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 hey Chifufa. Mantu sifta. Mantu nan thane ga. Edda kubni karora kutufe. Lukara ke denye. Mallaka ummata raga baye rojiratan argate timinam bite jute ko. Amma garu he garu kubi kunufe. Gabari yatu rakko gudda arganne tujirru. Waldaan kun bukkee dhaabatanii qarchiidhaanis yoo ta'e yeroon gara biiroo dhufu birriin ittiin ijoollee koomminaan na gargaaru na danda'u darbee lammata immoo gaafa daakuu wanti tokko dhufu boqqolloo taana maqaa koo dursanii na waamanii asitti na waamanii boqqolloo kana fe'anii naa kennanii fudhadheen galee daakkadhee nan nyaadhetti gammadee eebbiseera waldaa kana waan waldaan kun na bukkee hin dhaabbatin hin jiru ana nama dadhabaa rakkataa na gargaaranii daa'ima nama laman qaba waan ittiin oolchuun qabu waan ittiin buluun qabu rakkoo koo irratti hirmaatanii zayitii zamunaa daakuu dubbee naa kennanii boqqolloo uummataa fi warra fayyaa qaamaa qabullee ari'anii kana waamanii naa kennanii galateeffadhee nyaadhee eebbiseera waldaan kun baay'ee na bukkee dhaabbatanii waaqa irratti lafa irratti isaanii eebbisuun jedha maallaan godhu har'a immoo darbanii kunoo kaleessa bakka hin jiruutti na barbaadanii kottu gara waldaa godhnaan jedhan har'a yeroo dhufu kunoo daakuu hammana zayitii hammana naa kennanii gammadaan bulee yaa'uun dhufu carraa gaariin argadde waldaa kanaafis namicha qabeenyaa kana rakkataa bukkee dhaabate jireenya bara baraa kennu waaqa irrattis lafa irrattis haa eebbifamu samii irratti jireenya bara baraa isa jirraa mana galgalaa haa ijaaruuf jedhee nan eebbisa baay'eetti gammade garaan koo qeesoti as kee jiran kuni yoo karaa irra datti na arganii natti godhanii na dubbisanii na bukkee dhaabbatanii na haasofsiisu waldaa makada Yesuusii anguddaan itti gammada amantii kootisi na bukkee dhaabatu dhuga ba'umsaa biyyuu qopheen qaban waan isaan naa godhanii itti gammade dhuga ba'umsattu dhiyaadheen saba guutuu duratti waan qeesonni kun waldaan kun na bukkee dhaabbatanii kun dhuga ba'umsaa biyyuu qopheen qaban waaqayyo isaan eebbisu gooftaan isaan ijjina ta'u jireenya bara baraa haa kennuuf jedheen eebbisee galateeffadha. Ish galatoomi akkasuma amma waan si gaafadha duraan harka nama laaltee namarraatii waan ittiin bultuu fudhannatta ammas argatte kan amma nagaatee addamma yeroo laaltu. Waaqayyoof galanni guutuu na ta'u daa'ima koo nama lamaa ji'a tokko waliin nyaadhu kan qusannoodhaan maal nagaa kun tirfiidhaanaaf dhugaadha kun anaaf tirfiidha malee baay'ee nan gammada amma nan argadha yaade kalee deengatu waaqa irratti isaaniif haa dhaabatu jireenya bara baraa argatan. Amma eddii dhukkubi biyya galee rakkoo guddaa irra jirra. Bormaanii namni naan bitan jira nan yaadda. Waan ittiin bullu waan ittiin oollu nan yaadda. Garuu na bukkee dhaabatanii gara naa garasii na gargaaranii na jabeessanii waaqa irratti isaaniif haa dhaabatu. Jireenya bara baraa haa argatan. Jimo ichoko Yesus ko
ichako Yesusko Fajimu ichako Yesusko Konfamo ichako Yesusko Era Jesus moera Caera dua kere Moera Jesus moera Caera dua kera Imami alfin dua imami Imami alfin siwa imami Imami alfin dua imami Imami alfin siwa imami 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 Firamo keyo nunda chalu gab gursetana enu samadalwe firamo keyo nunda chalu gab gurchanota enu samadalwe enu samadalu enu samadalu enu samadalu enu samadalwe enu samadalu enu samadalu enu samadalu enu samadalu Qash maqaan keessan bokkee amsa maaltu isiniif godhame daakuu lubbee daakuu boqqolloo nuu kenname waaqayyo gargaarsa sawarranuu qoyi musaan eebbisuu ayyaana bara baraatti sana qopheessuu kan bara baraatti jennu kanaan dura maal jettanii jirattu kanaan dura akkuma maala isaan maqarannee jilba keenya deemnee walleerras mannaariyaa keessatti deemnee isaan maqarannee waaqayyo duraanuu laaffisirraa waa argannee ittiin bulaate amma waaqayyo ayyaana bara baraatti isaan qopheessuu isaanii gargaareen kanaan dura nama harka namaarraa kadhatanii biratti jiratu Kecil. Ademne lafayan nengenye Rafamni bayan nanyata murabonye Dibatu bayate faladem sakenya Lafa habdinum nasra egutenya Ademne lafayan nengenye Rafamni bayan nanyata murabonye Batu bayate faladem sakenya Lafa abdinum nansra egutenya Asas ni bayedam kanjabala fisu Abairari ekanor madalchisu Akni jallanani garaketina Ngaranjavatini nubir madu siegana Siegana, sienkamna Siegana, sienkamna
Siegana Jesus siegana sikamna Siegana siegana sikamna Siegana Jesus siegana sikamna Yojete gammaden jiratu Yodadabe hara ingalfatu Toko darbam nala basati Kunkanta uhamu mayomiti Yojete gammaden jiratu Yodadabe hara ingalfatu Toko darbam nala basati Kunkanta uhamu mayomiti Essa jirta mati abbaduga Malif taasabni kan komoga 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 Nidama wallanso waransi baay'ate isa facaafanne ormatu soorate karaan fagaateera galaaf harkaan qabnu abaarsa maaliitiif kan hojjennee dhabnu nidama wallanso waransi baay'ate isa facaafanne